Yoo yaa ishuma harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota maatii hiriyaa akkam jirtan uummata qashtii bakka jirtanitti nageenya rabbii isin yaa baay'atu viidiyoo biraatiin wal deddeebinee jirra jechuudha. Warri chaayinaali kanaaf haaraa taatan baga nagayaan dhuftanii hanaa dhufuun isiniin jedhee jira. Har'ammoo ganamaan nakaasee ganamaan ka'eetiniin kilaasii ijaartii keessatti ixaana aarsu jira jechuudha. Ixaana hedduu takkaan jaaladha. Namni akka kootu ixaana jaalatu waan sun yeroo na fakkaatu dhugaa rabbii. Ixaana mana keessatti aarsu hedduu takkaan jaaladha. Bakka mana urgeessuu kana hedduu takkaan jaaladha. So ganamaan ka'eetinan ixaana aarsu jira jechuudha. Kilaasii ijaartii qulqulleessinii saboota ciree hojjetachuu deemee jechuudha. Mucoo kana fuula ishee hedduu jaaladha. Cireen hojjetadhu akka laalle jedheen. Nama jaaladhu sinii fidee dhufee jechuudha. Mucoo kana hedduu jaaladha. TikTok irratti ishee beeka. Asofni ishee hedduu ni tola. Waamarri ishee hedduu ni tola. Wanti marra isheetillee hedduu ni tola. Asofni isheetillee hedduu ni tola. Isiniin jedha uummata qashtii. So iji isheellee fuulli isheellee waamara ishee ni tola. So amma ciree kiyya hojjetachaa jira jechuudha. Ciree hojjetachaa yeroo kana fakkaata. Uummata qashtii mee warri ganama kaatan akka kiyyaa kanatti jechuudha. Jalqaba irratti ciree nyaadha. Waa biraa otoo hin ta'in ciree hojjetadhaa nyaadha. Ciree bareedaa nyaattan waa gaarii yaaddanii jechuudha. Guyyaa guutuu fuula keessan fuula ifaa argitan jechuudha. Ciree bareedaa hojjetadhaa nyaadha. Wantoota ciree hojjetachuu jirra. Hojjettuu waliin hojjechaa jirru waliin ciree hojjetachuu jirra jechuudha. Kana maankaanii tooyi akkasii laaqana nyaachuu baattanirra lakkoo hin qabu. Garuu ciree dirqama nyaachuu qabda. Waanuma mana keessa jiru asiifachi deemaa barbaadati hojjetadhaa nyaadha. Yoo madaamiin kasin dhorkiteelee dhoksadha hojjetadhaa nyaadha uummata qashtii. Akkasii yaani akka kiyyaatti ganama kee yoo ciree nyaatiin bakka yoonis kaaffee ciree nyaatiin bakka garaan kiyyane dhukkubaa akka wayii tokko na godhaan isiniin jedha. Garuu ciree waanuma xiqqoo wayiitu yoo hin qammase Umaa bakka nam beela sullee guyyaa guutuu osoo nyaachuu baadheelli umaa natti fakkaatuun isiniin jedha. So hojii takka osoo hin dalagin jalqaba irratti ciree keessan hojjetadhaa nyaadhaan isiniin jedha uummata qashtii. Kan of caalan jiru waan ta'eef of kunuunsaa of baqaa'u akkam jedhee isinitti himaa ani hireen teettan hedduu takka of kunuunsaa hedduu takka of jaaladhallee. So of jaaladhaa of kunuunsaa of kabajaa baqaa. Maal isiniin jedha kan of caalan jiru waan marawuu jechuudha addunyaa kanarra. Yoo ati jiraatte waan marti jiraataa. Yoo ati jiraatte bakka wanti maallaqa jennee biyyaa baane kunu yoo ati jiraatte maallaqa sana hojjettuu argattuu dandeette jechuudha. So of kunuunsaan isiniin jedha ciree kiyyallee dhumarra gahee jira. Anyami ciree bareedaa kana hojjetannee jirra jechuudha. Ciree dhuma biyyatti nyaannu isa fakkaataami. Ciree bareedaa akkana fakkaatu kana hojjetannee jirra jechuudha. Daabboo kanallee hedduu takkaan jaaladha. Kun waan ganama kee daabboo kana ijji kiyyoo warge ijji kiyya inni faa oolaan isiniin jedha. Guyyaa guutuu fuula ifaan argitanii ganamaan kee daabboo nyaadhee daabboo nyaachuu qofa otoo hin ta'in hogguu ijaan argallee fuulli kiyya gammachuu irraa argitanii daabboo hedduu takkaan jaaladha. Yeroon biyya jiru sanillee biddeen caalaatti daabboon jaaladha uummata qashtii. Akkasiin hin jedha kan of caalee homtuun jiru waan ta'eef garmalee of kunuunsaa isiniin jedha uummata qashtii. Isa booda gara hojii keenyaatti deemnee kilaasii ijaartii kun akkana maggaarajaa jijjiiruu fi jirra olii gargaarree jechuudha nama lama taanee tooyi. Isa booda maggaarajaa kilaasii ijaartii jijjiiruu deemneen isiniin jedha uummata qashtii. Yuutuubii kana haaraa yoo taatanillee share gochuu warri geettanillee share godhaa akkasuma subscribe godhaa like illee waatti kaffaltanii like illee gochuu hin dagatinaa uummata qashtii. Akkasiin isiniin jedha. Maggaarajaa irraa baasuu jira maggaarajaatti jijjiiruu barbaanna waan ta'eef maggaarajaa suuta jennee irraa baasna kun akkuma argaa jirtan kanatti. Akkasii yaa uummata qashtii kenna. Akkanatti suuta jennee maggaarajaatti jijjiiruu jenna. Hoo isaatillee hedduu takka ho'aa garmalee ho'aa miti ilaala.
yoo alatti baanee hedduu takka ho'a. Garuu kilaasii jaartii kana mukayyafiin waan hin dhaabneefu garmalee takka qorra dhugaa dubbachuu boote. Garmalee yoo achi deemiyaan sila jaakettii lafan godhu. Maaliif seetan? Mataa kiyyatti yookiin ammootu sammuu kiyyatti xiqqoo ishee yoo na qorre uggusuma dhukkuba jechuudha dhugaa dubbattuuf hoote. So kanaaf jecha jaakettii waa takka lafan godhu shaarpeetti maradhaa. Jaakettiin uffadhaa. Kilaasii ishee dabnee waan hin qulqulleessiniif akkasittiin isiniin jedha uummata qashtii kennaa maggaarajaa kennallee haala kanaan itti gashannee fannisuu jirra jechuudha. Akkasii maggaarajaan isaarra kan hedduu nama dhibu sana miti jechuudha. Mana tokko amma hedduu nama dhibaa hedduu ulfaata maggaarajaatti jijjiiruuni. Anasii garuu kilaasii jaartii kun hedduu waan nama dhibuu miti jechuudha. Already akkuma biyyaa sani fannisuu qofa itti gashinee muka isaa kanaan fannisuu qofadha jechuudha. Akkasiin isiniin jedha uummata qashtii. Akkanatti fannisee jira jechuudha. Fannisnee jirraa lama taanee ta'u. Akkasii isiniin jedha uummata qashtii. Fuula ishee mul'isuu hin barbaanne mana qulqulleessu jira. Hawwaara mana isaa irraa rukutuu jira jechuudha. Akkasii sirriitti obboluu qabnaa maaliif jaartii waan taateefu hedduu takkaa ilaaltiin isa kattaatii waan ta'eefu irra deddeebinee fooxadhaan sirriitti walawwaluu qabna jechuudha gubbaa isaanii. Akkuma argaa jirtan kana hedduu takkaa babbareechinee qulqulleessuu qabna jechuudha. Kilaasii jaartii wannuma hedduutu guutaa miitiire. Akkasii uummata qashtii isiniin jedha. Olmaan keenya isee xiqqoodhaan ilaallu kunoo akkana fakkaatti isiniin jedha. Like gochuu hin dagatinaa akkasumas subscribe gochuu hin dagatinaa nu jajjabeessaa yaada qabdan namoota comment irratti nu kaa'uu hin dagatinaa isiniin jedha uummata qashtii. Maaliif nuti viidiyoo walii yoo ilaalee namuu dhufee nu ilaaluu hin danda'u nuti yoo wal jajjabeessii namuu jajjabeessuu hin danda'u waan ta'eef walaa jajjabeessinuun isiniin jedha uummata qashtii. Kilaasii jaartii akkasittiin fo'aattiin goonee fi gochuuf jirra jechuudha. Akkasii asumaanuu mee deemaatii tiktokii kiyyaan mootu deemaa follow naaf godhaa. Nagaa follow naaf godhaa irra deebi'uudhaan erga xumuree ammootu deebi'ee hixaana fidee itti aarsu jira jechuudha. Hixaana akkuma sila isinitti mee hedduu takkaan jaaladhaan isiniin jedha uummata qashtii. Isinillee hixaana hedduu bareeda waan ta'eef hixaana mana keessa nu geeffadhaa. Ana kanatti kinofaa godhee kan na argate warra buumatti isa badhaasee isiniin jedha uummata qashtii. Aga dhumaatti viidiyoo kana waan laaltaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo biraan akka walitti deebinutti fayyaatti tura.